Gaafadheeru. Isiin daabboo manaa kennite waan qabdu. Gaafa wal agarru jechuudha. Akka isiin galaa jiran. $200 dalaydii an dalagaa qabu. Haadha faatee as siqe akka nama xiiqii namaan qabee dura yuutuubii hojjetaa dhaqee dhiiseetti maaliif amma yuutuubii dhiifte haadha faatee? Eenyuun xiiqii qabdeeti jalqabde dura? Xiiqii eenyuutiif itti kaate amma eenyuun sodaachee irraa haftee immoo ajandaa sirkaa dhume moo fedhii keetiin Amma itti leenca kaate moo? eeggataarti. Amma leencaa waliin biizii ta'e bara. Haadha faatee leenca kiyya muka ture baay'ee. Walitti makannee sirba Ibroo kana dhageeffata. Ati asiin natti ho'aatu seena asiin natti ho'itu. Kunoo bishaan kanaa gaditti akka leenca waliin tarre kiyyaaf kennee waliin mayne lamaan haati seenaa barakaa mooyatamte sanillee itti mayne. Haadha seenaa keessa hin jiru. Haadha seenaa Leenca argattee bar anuu afur meeqa sii kennanii Ati suuqa keetitti mo'adhee bara. Lola. Lola. Lolaa cimaa taate. Lolaa cimaa ture. Kiyya leenca lola wallaalame bara lolaanuu wallaalame. Bar ati waan singilii taatee akkas turre wal fixaan. Jaartiin xiyyaayyuu akkas jetteedha. Anillee osoo fiigee taphadhee ka'ee deeffadhe. Fidee fudhee. Lolaanuu walii wallaalame barki. Eh? Walii wallaalame. Kamisee. If wallaalan kaa. Eh? Ooye ati dhugaadha bara. Anis masumaan keessatti xiidha. Lolaan kiyya walii wallaalame. La dhugaa dubbachuuf ati intala nuti tokkitti asirraa qabnu kana tokkitti nuuf jecha ciniinnattee singilii taatee jirtu jedhee uummanni sitti birmate moo loloota kan keetti sii kennanii? Hundaanuu isin jaaladha jedhaa. Hunduu kan ofii sise'a jechuudha. Dhugaa na baatu doktor gaafadhu sirriitti. Intala sabaati. Saba hundaati. Kenna hunda. Eh? Haati Nama faatee. hundaaf haga gaafa heerumuuti Haati faatee kenna hunda. nama hundaaf halaala. Ati haadha faateeti asun haadha dubartootaati bar. Ammaa dubartoota qimamoota mana madaam keessaa leencamee kanaaf itti hin argine. Sanaafuu siin jedhaa bar. Amma leenca kiyya muka ture baay'ee waliin makan. Sabriyyeen leenca, Rahiimaan leenca, Biiftuun leenca, Biiftuun xiyya moo? eh, Eshi. Sumayyaan leenca. Tektaagonoonisi. Eeywa. Sumayyaan tektaagonoonisi. Ayyee. Ah, Kashtiin leenca. Manaan bifa ni Takka jirti Roomaan takka Beeruut irraa. Ganni. Ganni tokko irra dhufu. Ganni san hin beekan. Tiktak tayyattu Roomaa san. Ganni sanillee beekuu qabna. Ayyee. Ayyee. Ganni san hin beekan. Ganni sun leenca. Ayyee. Ani leenca malee akkuma dadhabee bara. Leenci qimamii iddoo kana leenca kudhan ittiin caala. Ka kudhanii caalee. Ka lolaa hoo? Ka lolaa. Lolaan irra guddaa kenne leenca beekan. Lolaan guddaan leenca torba. Saddeet. Torba. Torba lolaan guddaan. Lammaffaan hoo? Lammaffaan shan. Sadaffaan hoo? Sadaffaan hoo? Sadaffaan afur. Arfaffaan hoo? Arfaffaadha ammoo yuunivarsiitii tiktookii fi leenca tokko. Oh, bakka maqaan keessan baramee jira jechuudha. Warri leenca takka takka kenne hoo? Sunni Lama. lolaa miti Kaan eeggattoota. kanaa kunis lama jiru. Kun Kaan kanaa warri leenca takka takka kenne hoo? Ati Mubaarak Zabanyaadha. Homaa keessan jirtan. As siqimee keessaa gurraa doktor. Abiitti nan kijibsiisin ganaa xiyya ayyiriin narra caba. Eshi. Amma yoo wannoo goone hoo? Leenca haadha faaxeeti. Xiyya kana walitti daballe. Ayyee. Haadha faaxee jaartii lammaffaa asirratti fuudhe. Ayyee. Kuna waan manduruu jaartii sadii qabu. Ayyee. Badaa warri leenca kenneen koo hin dhagaya. Jadi kan lolli kana booda hojii deeffatanii. Akka doo. Marii masaanuurra jirra gaayis. Haadha sudeesii sanitti Ayyee. haadha faaxee asirratti fuudhe. Ayyee. Leenca isii kanallee wajjumaan fuune. Osoo isiin amma Qabeenya biraallee hin qabdu. Ayyee booda Laa gaafannaa. ho'aa kana nu wayi. Ayyee. Ka duraanii yoo fete haadha abbaa fuuti na gargaaru. Ayyee. Yoo fete warra waadaa duraan seente fi haa kennitu. Ayyee. Nuti leencuma isii kana leenca kennatti yoo makane nuuga ho'aa kana. Eh. Ho'aa amma baankii wanna tiktookii isii keessa jiru kana barbaadu. Eh. Kan boorsaa isii keessa jiru iyyuu hin barbaadu. Yoo Leencuma. asirratti fuudhe addunyaan faayidaa jala deemti habiibti. Namni bar jireenya kana ofirraa jiru jaartii afurii shan fuudhaara jalatti fireendii baafataa. Haadha faaxee kana asirratti fuudhe maal jedhu. Ammallee ganaa hojjettee fiduu dandeesse. Maal hojjetee fida? Heerumnaan akkuma kee kana itti kennu. Anta mammaan qabu tana fuudhee itti kenna. Ayyee. Atuu tama qabdu itti kennitee miti dur gaafattee heerumte. Isiin daabboo manaa kennite waan qabdu. Nuti barbaa tokko waliin kennine. Daabboo naa kennite. Laa asamma ta dura. Ooma itti kennite ati dur. Maal itti kennani waa tokko itti kennine wallaahi. Uumaan qabnu bar nuti. Shiroo naa feete wal arguuf wal jennee gaafa wal agarre jechuudha akka isiin garaa jaban. $200 dalaydii an dalagaa hin qabu birrii ofii kiisa keessa cuqqaalattee anaaf tafe tamaami kan torbaffaa galu kan bayyaa'inatti birrii 30 naaf feete. Bayyaanatti isin affeerte warra bareeda. Sani bar. Shiroo bar. Galatoomaa itti Bayyaa'inatti qabda bar. dinnichaa fi shiroo fi wannoo ka ija namaa wannoo kaarotii kanaaf akka isiin naaf feete birrii 30. Ani jaalallee kiyya jechuun gaafa jalqaba wal arginu. Ayyee. Akkam ture beektaa? Mana barumsaa waliin barataa ture. Ayyee. Osoo waliin barannu miliqee shanyii baafatee deeme. Shanyii baafatee deemee ka'ee booda lamuu deebi'e. Zooree deebi'e. Adaanni na nyaachuuf deebi'e ani hin beekne. Zooree deebi'ee gizee deebi'eetiin jedhe maal godhee waan Bunni dhumte. waa nu affeere naan jedhe. Ayyee. Nu affeere naan Laa hin dhumne hin dhumne hin dhumne. Ayyee ayyee. Termuusa kataa wallaalee qoy. Jirti jedha dhabaate. jedhe. Nu affeeri naan jedhan. Ayyee. Laa ani hin dhuga. Dhugi. Kanan dhugane kanan Bareedaa dhugane. dhugu wallaahi. Dhugi wallaahi. Laa laa Ana kana nama mataa nama waamsaa jiru na fayyisa. Dhugi jaarsaa jaarti dhuga. Dhugi reetillee. Eerummaa Wallaa kana jaarsaa jaarti dhuga. Waan kana isaaf bitanii bitan nayi. Wallaahi. Jira bar. Jaarsaa jaarti dhuga kan. Eeka jaarsaaf jaartiin dhugaarra. Waa'ee Koo bultii isin bara. jaarsaa jaarti dhuga kan Bar mataa nama waamsaa jiru na fayyisa. jaarsaa jaarti hoo isaa bara. Eshi waan jaalla keetti deebi ayyee. Achi maal affeele beektaa? Paastaa. Biyya teesseeti kaadhi. Biyyatti qubna garaa Biyyatti barbaachisa. paastaa fi affeeruun bara akka waan xirsii affeerteeti. Paastaa affeelee xiqqoo akkana deemeeni karameella dastaa kennee. Waggi. Eshi Yoo kan jaalalti jaalalaa ba. jaalalaa duri. Maaliif? Biyyeen naa nyaata. Hin deemtu jaalalli akkasii. Bohaarti yaada baatee sooftii wayii kenninne doktor. Wallaahi dhugamattu jaalalli ijoollummaan deebi. Maaliif? Jaalalli ijoollummaadha neevar hin deebi. Isuma biratti hafee Awwaal arabii kana mokan ture. Mokkor wallaahi. Isin jaarsaa jaartidha galtaniitiin habiibi haqa walii guuttani ana eenyu haqa tiyya guuta kana dhugee Lolaa bitee jara hin qabdu. maal naa godhu. Maal godha garuu. Maal nama ho'isaa kun. Eekaa. Sirbi Ibroo tokko jaartii na jalaa ho'ite akkatti mana keessa fiigee danda'a. Maaliif tiktookii irratti waraabee? Eenyu muxawwa taatee shawwadde. Sirbaa jechuun ganda jaarsaatiif bee jennee dhiiban. Gadda kophaa ofii teettee mana keessatti. Ho'i natti bulloo natti ho'i. Nama meeqa mataa ol gufachiise auzubillaahi. Guddaan asi fakkaatu akkatti Ol uttaalu tokko eenyuun dhufee. Ani uttaadha dhee bakka uttaadha wallaahi osoo kushiinaa akka duraa kushiinaa keessa jiraatte ni uttaadha. Ee uttaale sun bar bakka kee bu'ee tokko baate.